بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. نعمة نعمة شال نفك الإله زين العالمين المعبد الله كديني نشرا بعمر الإله دين الرب كفو والله بالله جبين المنما هما ميجل فكاهي جبين رقات ربي سوايت ففكيشن يا ربي خفيهم عليشن. السلام عليكم يا بولي وانكيا تنونا فلغيا وايسني ربي يقوتهم سوبرا لفكايا مرمان هجيت ربي فحلن يا لا شريك له مالت ربي تقتايا يوئتي ومكان كلينا مكايا يلي جهل مهدايا كدوغا لاجايا لك يا سيا برسم ببيشل يا ربي خدين مالشن. اللهم صل على محمد دردقا نتهم فكيشن يا ربي خدين مالشن. وفيق يا أخي ودقيت قالي سلما وفلاو ذا سلبون مالي مالي بلي ستعجج إلهي جلت تسجل تصفون در ربي الشان رفت والله جلت لما بوهجل يا ويلي قجل مركاني براك إلالي هندلق بدي سنيات عذابني جت جت ريسي بدو قالاكيلي ارقاي سلدي من نفسي يا شكالي أي بتقول من درة تلالي حرام وفسيري حلال هليلي بودك أنا قبار رحمة خجيلي رحمن ربي بلا دمي وفي التريس. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى نجاهان ولدت ندبسه يروتين تدرسيتي نجاه دوب إن شاء الله درسين تنا تهرأي ربي فده بكا اتدامن سورة عبسة تفسير القرآن أجتشو سورة عبسة آية ددمي صديرة تدامنه درسي دبرسينه كيستي هرأي ربي نفيد إن شاء الله أجرى جلقم ناجتشو. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقدبا وزيتونا ونخلا إلى رب سبحانه وتعالى. سورة سورة كمالي جبدو جلقب سيرة ربي سبحانه وتعالى قبر ساتيف رسول عالم عليه الصلاة والسلام اتكومتي رتبو سجن أكسم اللي ربي نتعنسي قرآن نكون هذا إرقى ربي تي هذا نمني قرآن كان ديم نمك بجمع جبريلي ملايكاته هذا ملي قرآن يكون اللي كتابك بجمع مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة. إيجاسي لربين واي أمة كافرة ردبت إيجاسي أتي إسار افتيا الما كافرة كبوني لفسي بلي سجرو ككبيني كان كيسي بلي سجرو أكم إيسا أكا أفتكم أفدقت ربين من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره. أسرع فلينظر الإنسان جل ربين Falyanzur haa ilaalume. Al-insaanu ilmi namaa kun mee haa ilaalu. Ilaa xa'aamihi mee gama nyaata isaa haa ilaalu jedha Rabbiin. Wanni inni nyaatu jiru kun eessaa isaaf argame? Quufan nama kafarsiisa. Quufan nama uf wallaalchisa. Quufan nama hamtuu dubbisa. Mee waan isa quubse kana Rabbiin qara eessaa akka uume uf haa laalu jedhee uf qaabsise ilma namaa kana. Eegas illee eega ati ka akkanaati ati ka akkanaati jedhee Rabbiin haga isaa isa garsiise. Ammallee Rabbiin waan biraatti dabra obboleeyyan. Gorsa ajaa'ibaati keessa jira suuraa. Mee waan nyaattee quufte kanallee irraa si odeessaadha Rabbiin. Waan akkan of si wallaalchise kana mee kanallee irraa si odeessa. Mee caqaseera Rabbiin. Falyanzur haa ilaalu al-insaan. Ilmi namaa kun mee haa ilaalu. Ilaa xacaamihi. Gara nyaata isaa kana mee haa ilaalu. Mee nyaan inni nyaatee quufee akkana of wallaale kun eessaa isaa ba'e eenyu baaseefi mee haa ilaalu. Annaa sababna almaa'a sabbaa. Annaa sababna. Nutu roobseera Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nutu buusee jedhe almaa'a bishaan wanni ati ittiin nyaat wanni ati nyaattee ittiin quufte kun ittiin biqilu natu roobsee jedhe sabban roobsiinsa natu roobse buusiinsa ana buuseedha samiirra Rabbiin. Annaa sababnaa natu buuseedha Rabbiin maa'a bishaan wanni ati ittiin nyaattu kun ittiin bahe anatu buusee jedhe. Sobban buusiitii roobsiitii anan roobsee jedhe bishaan kan. Maaliif jennaan bishaan malee wanni lafaa biqilee namni nyaatu tokko hin jiru. Kaampuuniin fedhe nyaata fedhe haa midhaasu. Yoo lafarraa waa biqilee gara kaampaanii saniititti hin deemne wanni namni nyaatu wanni kaampuunni sun midhaasu hin jiru. Kanaaf Rabbiin himu jira ilma namaa kanatti. Thumma eegasii jedha Rabbiin. Eega rooba kana dacheetti garroobse samii irraa garroobse thumma eegasii shaqaqnaa in babbaqassineedha Rabbiin. Al-arda dachee tana babbaqassinee jedhe shaqqan babbaqassiitii baqassinee jedha Rabbiin. Maaliif jennaan roobni kun keesseenee lafti dhakaa taate goggodde sun rooba dhabdee goggodde rooba kanaan jiitee eegasii keessa facaasanii wanni ba'ullee ka abbaa midhaan dachee biyyeerra dachaate keessaa Rabbiin ol baasa subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf babbaqaxxu malee dachee waan biqilchitu. Roobaan babbaqatti. Biqila kana biqilchuun babbaqatti. Sanillee na godhe ya Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Atiin qottullee sababa malee ta qotte sanillee akka hin biqilchine godhuu danda'a jechuuf deema Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ana qotee ana babbaqasse hin jedhinii. Thumma eegasii shaqaqnaa hin babbaqassinee Rabbiin al-arda dachee tana shaqqan babbaqassiitii baqassinee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fa'ambatnaa ilaal. In biqilchinee jedhe. Eega babbaqasse amma hin biqilchinee jedhe. Fiihaa dachee tana keessaa biqilcheera Rabbiin habban firii midhaanii. Firii midhaan namni ittiin namni nyaatu achi keessaa biqilchine Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fa'ambatinaa hin biqilchine fiihaa dachee san keessaa biqilchine habban firii midhaanii achi keessaa ana biqilcheera Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa cinaban cinaballee cinaballee muka guddaa san sanillee na biqilcheera Rabbiin. Wa qadban citaallee marga horii nyaatullee dheedullee anatu biqilchee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf mee ati eenyu? Akka itti uumamellee ilmi namaa kun akka itti uumamellee Rabbiin hime. Eegas illee waa inni nyaatee quufellee kuno ana godhe rooba natu roobse dachee na babbaqasse ana keessaa biqilchee. Yoo kana qabe quufni keeme maan nyaattee kafarta, maan nyaattee waan feete dubbattaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf gorsa ajaa'ibaati warra of wallaaleef, warra horii qabna jedhuuf, warra beekumsa qabna jedhuuf. Wazaytuunan, zaytuunallee na biqilcheedha Rabbiin, muka zaytuun jedhamu. Wanaklan, nakliillee na biqilchee jedhu. Nakliin muka firiin irraa nyaatamu kanallee natu biqilchee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waxadaa'iqa gulbaa, waxadaa'iq oorruu lafa, gulban muka gurguddoo baaftullee na biqilcheera Rabbiin. Waxadaa'iqa oorruu, gulban muka gurguddoo baaftu kanallee ana biqilchee. Mukni gurguddaan achumatti akka roobni roobuun firii callaa irraa guuratan, ka inni achuma taa'u, ka ammallee irraa guuratanii yoo roobe ammallee firii baasu, kanallee na biqilchee, ana baasee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ati kana nyaattee quufte sirraa qabuu danda'a. Na biqilchee yoo jedhu beek, qabuullee ana danda'a. Akka inni waan biqilchin rooballee sami qabuu danda'a jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gorsa ajaa'ibaati. Waxadaa'iqa gulba, oorruu muka gurguddoo baaftullee anatu biqilchee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wafaakihatan, asheetaafi, wa abbaa, citaalle. Wafaakihatan, asheeta, gosa asheetaa cufa jala galchi. Asheeta ka ati maqaa beektuuf ka maqaan been, ka timiraa ta'a, ka qamadii gabruu ta'a, ka boqqolloo ta'a, asheeta waan jedhamu cufu. Wafaakihatan, asheetallee na biqilchee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa abbaa, marga horiin dheedu kana cufa, ka yoo san dheeduuf ka haamattee galteeni okaya mana nyaachiftullee anatu biqilcheera Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf yookiin firii kana nyaatta, yookiin eega horiin kan kee nyaate horii kan keessan nyaatta, ka horiin nyaatullee na biqilche, ka ati nyaattullee ana biqilchee jedha Rabbiin. Wallaahi ka galata nama himachuuf haqqii qabu isa calla, obboleeyyan. Ka galata nama himachuuf haqqii qabu. Maaliif jennaan, ni'imaa sii kenne kana yoo sirraa qabe baduu calla. Ka biraa ka sii fiduu danda'u tokko illee hin jiru. Kanaaf ana akkana sii ta'e. Ana akkana sii ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wafaakihatan, asheetaaf. Faakihaan asheet. Alfaakihatu kullu maa akala ratban, maa waan jiidhaa nyaatan. Abbiin ammoo waan jedhan: maa anbatatil ardu mimmaa ta'akulu dawaab walaa ya'akuluhu nnaas. Duuba abbiin waan jedhan: maa anbatatil ardu, waan dacheen tun biqilchitu abbi jechuun, mimmaa ta'akuluhu dawaab, waan bineensi nyaatu, horiin nyaatu, walaa ya'akuluhu nnaasu, waan namni hin nyaanne abbiin kana. Faakihaan ammoo waan namni nyaatu jiidhaa isaa, kanallee anatu biqilchee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wafaakihatan, asheeta namni nyaatuuf gosa asheeta cufa, wa abbaa, waan beeyladaan horiin nyaatu, citaa, marga kanallee na biqilchee jedha. Duuba Qataadaan fa, Qataadaa ibnu Zayd waan jedhe: al-abbu lilbahaa'im kalfaakihati libanii aadam. Qataadaan akkana jedha. Warri biraa immoo al-abu nabatu al-ardi mimmaa ta'akulu dawaab walaa ya'akuluhu nnaas. Duuba abbii waan namni hin nyaanne, waan horiin nyaatu. Faakiyaan ammoo asheeta namni nyaatu kanallee na biqilchee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mataa'an lakum, qananii keessanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ittiin qananiitanii jedhe. Kamiin fa? Habbii, cinaba, zaytuuna, naklii, waxadaa'iqa gulbaa, oorruu muka gurguddoo baaftu, muka san nama nyaata, faakihaa kana cufa isintu nyaataadha Rabbiin. Kun qananii keessanii jedhe, waa isittiin qananiitanii jedhe. Wali an'aamikum, ka beeyladaa keessaniiti jedhe. Kunillee ka beeyladaa wadbaa fi abbaa kana jechuudha. Fi waan nullee nyaannee eegasi galabaa jalaa hafullee horii kennan nyaata. Wanni amma isinii odeesse kun, jara Rabbiin, wanni dachee keessaa bayaa kun mataa'an lakum, qananii keessan, waan isin ittiin qananiitan, waan isin ittiin nyaattan, waan isin ittiin quuftantu kana. Wali'an'aamikum, kunillee ka horii keessaniiti, ka beeyladaa keessaniiti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf kana ana harkaa qaba, anatu biqilchee isinirraa qabuu danda'a. Qutila al-insaanu maa akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu. Qutila al-insaanu maa akfarahu, maaltu isa kafarsiisa? Inni akkana uumame, inni an akkana isa uume, inni waan inni nyaatee quufu kanallee an harkaa qabu, akkana isaa biqilche, ka isaatiif ka horii isaallee. قتل الإنسان ما أكفره. فإذا جاءت صاخة، ربي سبحانه وتعالى إيغا كان همي أما وائق قيامات تدبر ربي سبحانه وتعالى. فإذا جاءت، وقتي افتجر، الصاخة مقا قيامات، اسم من أسماء يوم القيامة عظمه الله سبحانه وتعالى وحذر عباده. ربين ittiin nama sodaachisa. Saakkaa jechuun gurra duuchitu jechuudha. Waan kabalaan isa iyyiinsi isii gurra nama duuchaa jechuudha. Iyyiinsa guyyaa san ta'utu gurra namaa kana duucha. Saakka gurra duuchitu. فإذا جاءت، وقتي dhufte ربين، الصاخة قياما وقتي dhufte، gurra duuchitu waqtii dhufte، يوم guyyaan sun guyyaa يفر guyyaa baqatu, guyyaa dheessu، المرء guyyaa namni dheessu guyyaan sun، من أخيه obboleessa isaa ka waliin dhalate irraa guyyaa dheessu. Obboleessa waliin dhalate kana irraa guyyaa qiyaamaa, guyyaan sun guyyaa obboleessi obboleessa waliin dhalatu irraa dheessu. وأمه guyyaa haadha sadeetti irraa dheessu ilmi intalti. وأبيه guyyaa abbaa ofiirraa ilmoon dheessitu guyyaan sun. Subhaanallah, guyyaa akkam jajjabaate obboleeyya, guyyaa akkam cinqaan jabaatte. Namni abbaa ofiirraa dheessa, namni haadha ofiirraa dheessa, namni obboleessa ofiirraa dheessa. وصاحبته guyyaa namni haadha manaa ofiirraa dheessu. وبنيه guyyaa namni ilmaan ofiirraa dheessu, abbaan ilmaan ofiirraa dheessu. Maaliif? نفسي نفسي نفسي. Guyyaa nabiyyoonni rahmataaf Rabbiin addunyaa tan irratti isaan erge, namni itti dhaqee waan keessa jiru ni gartani, akka kana dadhabne Rabbiin isaa bahaa jalqabu. Yoo ibidda taate illee gara ibiddaan nu haa ergu, yoo warra jannataa taate illee warra jannataa taana. Akkana dhaabbachuu dadhabne, Rabbitti nuu deemaa jedhaniin. Guyyaa kana obboleeyyan, nabiyyoonni نفسي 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 jedhan. Tiyyaa Rabbi harkaa qaba, anuma haa baasu Rabbiin, anuma haa baasu, anuma haa baasu. Guyyaa nabiyyoonni akkana jedhan. Kanaaf guyyaan kun guyyaa jabaa, guyyaa qiyaamaati. Kanaaf qophaa'e. Rabbi سبحانه وتعالى suuraa biraa keessatti, suuratul Micraaj, Macaarij: يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا. Thumma yunjii. Wama dachee tan irra jiru gosa isaa guutuu bira dabree waan dachee tan irra jiraa nama jedhamu cufa ibidda guuranii, thumma yunjii, osoo ufumaa callaa naga bahe ibidda san jala akkana hawwaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Obboleeyyan, waan hagam jabduuti. Silaa wama namni ta'e ta'aa jedha namni. Heddummina laaleetumaan. Ammoo achitti namni cufti ibidduma seenee odoo an naga bahe. Guyyaa akkam jabaa akka ta'e ilaala. Yawma guyyaa jedhe guyyaan saakkaan sun. فإذا جاءت waqtii dhufte الصاخة gurra duuchitu waqtii dhufte, guyyaa qiyaamaati, maqaa qiyaamaati. Yawma guyyaan sun guyyaa يفر baqatu, dheessu, الإنس المرء guyyaa namni dheessu, من أخيه obboleessa ofiirraa dheessa ka waliin dhalate irra, وأمه haadha ofiirraa dheessa, وأبيه abbaa ofiirraa dheessa, وصاحبته haadha manaa ofiirraa dheessa, jaartii isaa irra, وبنيه ilmaan ofii irraa dheessa. لكل امرئ nama kamuufu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala منهم ilma namaa irraa ka ta'e يومئذ guyyaa qiyaamaa شأن haalatu isaaf jiraa jedhe, يغنيه ka namarraa isa duroomsu, ka waan namaatu quba isan qabaachifne. Haali akkasii, waan akkasii keessa jira Rabbiin ilmi namaa guyyaa san. لكل امرئ namma cufaaf يومئذ guyyaa qiyaamaa لكل امرئ namma cufaaf منهم ilmuma namaa ka ta'e irraa يومئذ guyyaa qiyaamaa san شأن haali jiraafi Rabbiin waatu jiraafii jedhe namaaf, يغنيه ka namarraa isa duroomsu. Haadha tiyya, abbaa kiyya, ilmootiyya, haadha manaa tiyya ka kana quban qabaan, wannummaan isaa callaan isa duroomse, waan akkasiiti isaaf jiraadha. Sun maali? Hisaabni kiyya maal taha? Kitaabni kiyya maal taha? Mirgaan fudhamu, bitaan fudhadha? Kanatu nama irraa isa duroomse. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra guyyaa san kitaaba mirgaan fudhatee obboleeyyan ufii, abbaa fi haadha, ilmaan ufii, saahibban ufii, islaama cufaaf shafaa'a dhaabbatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa taasisu. Nama akkasiiti jira ka Rasuulli jedhe alayhi salaatu wassalaam. Shafaa'aan afurii jedhe. Tokko nama mu'minaatitu ka akka isa ibaadaa addunyaa irratti waliin godhaniif shafaa'aa dhaabbata. Yaa Rabbi, waliin salaanne jedhaan. Ufii qulqullaa'ee beeke. Ufi haalii kana keessa naga bahee kitaaba harka mirgaatiin fudhatee gammadee amma obboleessa isaatiif dubbata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wallaahi hin danda'a. Warra akkasii keessa Rabbiin nu haa oolchu. Duba Aisha radiyallahu anha wa ardaa, Rasuulli hadiis tokko dubbatee jennaan, ilmi namaa ni kaafamaa jedhe Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. يحشر الناس حفاة عراة غرلا. Namni ni kaafamaa jedhe guyyaa qiyaamaa. Ka kophee hin qabne, miila qullaa. Ka qaamarraa uffata hin qabne, nafa qullaa. Ka ammallee inni kittaanatellee kittaan nama akka Rabbi isa uumetti itti deebi'ee akkana kaafamaa jedhe Rasuulli alamaa. Aishaan waan jette, yaa Rasuulallah, dhiiraa dubartiin illee akkasuma wal keessa deemanii namni wal hin saalfatu qullaa? Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, yaa Aish, الأمر أشد من ذلك. Aisha bar, wallaahi cinqaan guyyaa sanii namni wallaaluu irraa qullaa jirta, kun dhiira, kun dubartii, kun soddaa, kun soddaati, namni waan sanirra qubaayyuu hin qabu. Waan sani oliititu amrii guddoo kana nama dagachiifte gad dhufe suni. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه ka Rasuulli jedhe alayhi salaam, ka Rabbiin jedhu subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf namni waan san qubaayyuu hin qabu jedhe Rasuulli. Namni maal garan baya kana malee? Namni eenyu qullaa walii ilaala? Eenyutu yaani kun ebaluu, kun dhiiraa kutu, namni kanaayyuu quba hin qabu jedhe. Na'am, wallaahi akkuma amriin jabaataa dhuftuun amriin laaftuun hanqatti, namni dagataa deemaa jechuudha. وجوه jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kuno لكل امرئ nama cufaaf Minhum ilma namaa ka ta'e irraa yawma idin guyyaa qiyaamaa sha'anu yugniihi waan isa duroomsu jiraa jedhe namarraa. Sun maal ta'atu isa duroomsa? Wujuuhun jedha Rabbiin. Fuulli nama garii yawma idin guyyaa qiyaamaa musfiratun iftuudha jedhe guyyaa sana. Dalagaa isii Rabbiin jaalatee kitaaba isii harka mirgaatiin fudhattee hin ifteera Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra san keessa Rabbiin nu haa oolchuuti. Wujuuhun fuulli nama garii yawma idin guyyaa qiyaamaa musfiratun iftuudha jedha Rabbiin. Daahikatun in kolfiteera Rabbiin. Mustabshira keessi isiillee gammaddu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Daahikatun kolfiti. Mustabshiratun gammaddu gammachuu keessaatitu ala gabbayee kolfisiisa. Kolfa galataati, kolfa quufaatii miti, kolfa kufriitii miti, kolfa qishnaatii miti, ka galataati Rabbii kana naa ta'e. Wujuuhun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kunoo ilmi namaa bakkuma lama gargar baha. Wujuuhun fuulli nama garii yawma idin guyyaa qiyaamaa san alayhaa fuula san irratti Rabbiin ghabaratun dhukke ta'e jedha Rabbiin awwaara itti qabataa jedhe jechuun in gurraachaa jechu ma'anaan isaa awwaara fuula qabata jechuun in gurraachawaa jedhe faallaa reefi kaani faallaa musfiraati. Wujuuhun fuulli nama garii yawma idin guyyaa qiyaamaa alayhaa fuula san irratti ghabaratun gurraachinna ta'ee jedhe hin gurraachataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala tarhaquhaa hin hagoogaa jedhe fuula san abbaa san ni hagoogaa jedhe maaltu hagooga wataratun xiqqeenni xiqqeenna isa hagoogaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ulaa'ika jedha Rabbiin ormi sun ormi fuulli gurraachate ormi ammallee xiqqeen isaan hagoogu kun jedha Rabbiin ulaa'ika ormi sun hum isaantu jedha Rabbiin alkafaratu isaantu kafree jedha Rabbiin isaanii jedha ummanni kafre addunyaa irratti nabiyyii fudhachuu didee warri kafre isaanii jedha alfajara warra waan Rabbin jaalanne hojjatetu isaanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alkafratu quluubuhum alfajaratu fi a'maalihim duuba ulaa'ika ormi sun hum isaantu alkafaratu warra kafree jedha Rabbiin kun kuffaara itti fedhe alfajara warra dalagaan isaanii hammaate jechuun munaafiqa itti fedhe jedhan kaafiraa fi munaafiqa warri lachuu warra ibiddaati ulaa'ika ormi sun hum isaantu alkafaratun warra Rabbitti kafare alfajaratun warra dalagaan isaaniillee badde jechuun munaafiqa itti fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hadha akhiru tafsiru suuratu Abasa walillaahi alhamdu walminna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra itti qajeelee sawaaba warra baree wal barsiisu Rabbiin nu haa hiru. Insha Allah haga darsii biraatti walitti gad deebinuuf wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.